Ani waan rabbi haasaa keetii akkas Rabbi rabbi Gabriilii ani niitii qabaadhetuuf isgaaraa hin beekaa miti. Jibbin golee ilma sirraa dhalchuun qaba. Dibaa daaritti si qabee dibaa daaritti akka ilma dhaltu. Maali? Ani maazarii maazarii teenyatti nan hima jedhi nan hime amansiise jedhi. Ishi. Mucaa ana fakkaatoo naa deeche. Ishi. Taani ala isoota warra kiyyaa nan qaba maazarii teeyya wajjin buna teechan quxqux godhachaa. Si fakkaatu. Kaza. Haa si fakkaate naa dhaluu addaane. Haala haasa hin jee namaan jenne. Rabbii keetta fedhaa ofitti baastee naa dhaluu addaane. Ani garuu rabbi baa laali Gabriel jedhee. Yoom dhufta amma? Ishi. Rabbiin amma sijjamar qalbiin qalbiidha waaqa dhugaatti gaafadha waanuma tokko naa deebisi. Ishi. Qaladuu hin danda'amu. Ishi giftiti. Inni har'a garuu sirra jirta. Isgaaraabi isgaaraabi. Waaqa sobdee garaa biyya inni wafa xaariyoo kan amantaa beektu ta'e. Isgaaraabi kirrii kiyaa. Nama namaaloo galgala walii dawwalla siin jedhee sitti ni mo'an isgaaraabi dhaan. Sila sammuu nama taasiftu bari wanna takka sagaleen keetillee akkana hin jiru. Abjuun dinnichaa wayii afuufaa ooleta maankuzeen bifa homaaksi. Amma moo? Ee afuufee tananii maazaree biraa tisnee dheebee taaqa'ee ol galee misaan nyaachuudha jedhee tanan. Misaan illee na dabbartee bahe. Garuu dhuguma isaa arfaani? Isgaaraa biin caaltaati. Hin caalu. Taadaa waan caaltu ta'e ofuma keetii jedhi malee. Ani homaaksii afuufee qorichi xiqqoo natti baannante. Keessi koo garaa na ganaffalee amma dinichaa afuuffadhee baabee garaa biraa argu sitti maaraani. Achumaan afuufee baheet misaan nyaadhu maazariin misaan nyaadhu naan jette achumaan mana keenyarraa olii qe tanan. Adda taa'ee sii dawwalaa ala giifte tiyya ani akka kee ani sobduu miti afuuftuu miti. Akka keen jedhii waaqa maaliif si agartee hin beektani? Erga waaqa beekte kaana na kakkachiisate sagaleen kee natti jijjiirame kaan naan jetta. Indee maarree kun immoo ifa baasanii nama gaafachuun sobuu fi afuuftuu hin jedhamu. Yakka erga ifa baaste yoom dhuftamee itayyaa wal argina. Ani maal isaan biyya ishiitu beeka.